Viidiyoo irraa keessatti akkaataa ittiin DV lootarii riizaaltii yookaanis firii DV lootarii bara 2026 laallachuu dandeessaniin isinitti agarsiisuuf deema. Dursa garuu gara viidiyootti seenseenin ammoo dursuun viidiyoo kana laayikii akkasumas chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan sabskiraayib gochuudhaan maatii chaanaalii keenya akka taatan isin gaafachaa amma yeroo isa hin gubin gara viidiyootti seennu. So gara viidiyootti yommuu seennu DV lootarii riizaaltii yookaanis firii keessan ilaallachuudhaaf jalqaba irratti wanta tokko isin barbaachisa. Innis konfirmeeshinii nambarii yommuu ta'u confirmation numberii keenyas eessaa arganna yoo jettan gaafa DV lootarii 2026 kana guuttan peejii xumuraa irratti diteeliin keessan isiniif kennama. Diteelii sana immoo viidiyoo darbe irratti akkuma isinitti hime screenshootii gootanii yookaanis immoo printii gootanii kaachuun dirqamadha jechuudha. Kanaafis namoonni confirmation numberii keessan kana screenshootii gootanii kaattanii jirtan deemtanii screenshootii sanarraa confirmation numberii keessan ilaalu. Akkasumas namoonni dagattan immoo akkaataa ittiin deemtanillee confirmation numberii kana forgootii gochuudhaan argachuu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaafis egaa jalqaba irratti riizaaltii keessan ilaallachuudhaaf gara biroozarii bilbila keessan irratti argamu Chrome ta'uu danda'a, Google kan feetan deemtanii ni banattu. Garooni akka wanti kun sirriitti isinii mul'atuuf akkasumas isiniif galuu fi biroozarii kompiitara koo jiru irra fayyadameen isinitti agarsiisuuf deema jechuudha. Kanaafis gara search engine koo deemuudhaan DV 2026 jechuudhaan haala kanaan barreessee search nan godha. Yeroo sanattis haala argaa jirtan kanaan electronic diversity visa jedhee naaf fidee jira jechuudha. Kanaafis kanarraa al tokko kilikii nan godha saayitii jalqaba kanarratti naaf dhufurra. Sana boodas haala argaa jirtaniin gara gadiitti check status kan jedhu jira. Kanaafis sarara al tokko kilikii nan godha. Yeroo sanattis gara peejii itti haala kanaan na dabarsa. Ammas iddoo continue jettu kana al tokko tuquudhaan gara step itti nan darba jechuudha. Yeroo sanattis haala argaa jirtaniin egaa iddoo isin information yookaan detail keessanitti galchuudhaan DV keessan yookaanis riizaaltii keessan ilaaluu dandeessantu isinii dhufa jechuudha. Jalqaba irratti akkuma isinitti hime confirmation numberii keessan akka galchitaniif isin gaafata. Kanaafis confirmationiin keessan walumaa galatti barreeffamaaf lakkoofsa wal makaa ta'e kaaraakterii 16 kan of keessaa qabudha. Isaa asirratti dhuftanii barreessitu iddoo jalqabaa kana jechuudha. Itti aansuudhaan immoo lammaffaa irratti last family name kan jedhutu jira. Last family name kan jedhu kana iddoo kanarratti ni barreessitu jechuudha. Kana jechuunis maqaa akaakayyuu keessanii last family name waan ta'eef inni maqaa akaakayyuu keessanii asirratti barreessuudhaan gara step itti aanutti ni dabartu. Step inni kun immoo year of birth yookaanis bara dhalootaa gaafa DV keessan guuttan sana itti galchitanii foormii sana irratti guuttan jechuudha. Iddoo kanarrattis dhuftanii ni barreessituuf. Sana booddee immoo akka human taane websaayitiin kun detectii gochuudhaaf authentication yookaanis captcha kana akka solve goonuuf nu gaafata jechuudha. Kanaafis erga detailii kana guunnee booddee immoo gara isaatti ni deebina. Kanaafis gara step isa jalqabaatti haala kanaan deebi'uudhaan iddoo confirmation number jedhu kanarratti confirmation numberii screenshootii xumuraa irra jiru sana yookaanis gaafan DV guute sana naaf kenname asirratti nan barreessa. Garuu immoo yeroon viidiyoo kana isiniif waraabaa jirutti hamma yoonaa cheekii gochuun hin eegalamne websaayitiin isaa banameera. Garuu immoo namoonni hedduun sababa irra deddeebiidhaan gara websaayitii kanaa dhufanii cheekii gochaa jiranii fi akka inni invalid confirmation numberii ta'e natti hima jechuudha. Garuu isin yeroo isin viidiyoo kana daawwattanitti websaayitiin kun seeraan waan hojjechaa jiruu fi isin deemtanii confirmation numberii keessan screenshootii qabdan yookaanis bifa PDF'n kan seefii gootan irraa confirmationii keessan haala kanaan barreessuun gara step itti aanutti ni dabartu. Step isa itti aanu irratti immoo maqaa akaakayyuu keessanii yookaanis last family name kan jedhu asirratti galchuu qabdu jechuudha. Kanaafis ani iddoo kanarratti diteelii koo guutuu hin barbaadu sababni isaas personal information waan ta'eef asirratti sheerii gochuuf waan hin barbaadneefidha. Kanaafis wanti isin gootan last family name kan jedhu irratti maqaa akaaka keessanii qubee guddaadhaan jalqabdanii qubee xixiqqaadhaan yookaanis immoo hunduma isaa akka DV lootarii foormii irratti guuttan irratti asirratti ni barreessitu. Steepii sadaffaa irratti immoo bara dhalootaa keessan akka lakkoofsa Awurooppaatti kan foormii sana irratti galchitan asirratti illee ni galchitu. Sana booddee kaapchaa kanatu jira. Yeroon viidiyoo kana isinii waraabaa jirutti kaapchaan kun jijjiiramuu danda'a. Isin biratti wanta biraa isiniif fiduu danda'a. Yeroo yeroodhaan wanta jijjiiramuu fi wantanni gubbaa irratti isiniif fidee ni galchi jechuudha. Kanaafis kana erga itti galchitanii booddee immoo steepii inni xumuraa
information galchitan kun sirrii akka ta'e ishee gochuudha. Kanaafis confirmation numbering keessan, last name, family naming keessan, year of birth keessan akkasumas authentication coding kun sirrii akka ta'e erga mirkaneeffattanii booddee batanii submit jedhu kanarraa al tokko tokkodhaan DV lottery result keessan check ni gootu jechuudha. Yeroo sanattis carraa keessan ta'e DV'n isinii beera yoo ta'e meeseejii argaa jirtan kanatu yookaanis interfeesii argaa jirtan kanatu screen bifa resultiidhaan isinii dhufa jechuudha. Garuu immoo DV'n isiniif hin baane yoo ta'e immoo haala argaa jirtaniin interfeesiin kun isinii dhufe barreeffamni argaa jirtan kun screenii keessan irratti isinii dhufa jechuudha. Kanaafis steepii kana hordofuudhaan DV lottery result kan 2026 check ni gootu. Akkasumas illee namoonni confirmation keessan immoo dagattan steepii ittaan hordofuudhaan confirmation numberii dagattan sana argachuu yookaanis immoo forgooti gochuu ni dandeessu. Kanaafis jalqaba irratti wanti isin gootan peejii kanarraa osoo hin bahin gara jalqabaatti deebi'uun confirmation number kan jedhu jalatti deebi'uudhaan gara gadiitti forgot confirmation number kan jedhu jira. Kanaafis isarra kilikii ni gootu. Yeroo isin sanarra haala kanaan tuqxanittis gara peejii ittaanutti isin dabarsi jechuudha. Peejii kanarrattis akka isin diteeliiwwan muraasa kennitaniif isin gaafata. Diteeliin kunis wantoota isin foormii DV lottery jalqaba irratti guuttan gaafa 2024 irratti DV lottery kana guuttanii wantoota isin achirratti guuttan sana muraasa isaanii isin gaafata. Isa keessaa inni jalqabaan maqaa keessanidha. Maqaa gaafan isiniin jedhu immoo jalqaba irratti iddoo last name, family name jedhu kanarratti maqaa akaakaa keessanii galchitu. Akkasumas first name kan jedhu irratti maqaa keessan, akkasumas illee middle name kan jedhu irratti immoo maqaa abbaa keessanii barreessitu jechuudha. Kanaafis name irraa maqaa akaakaa, maqaa keessan akkasumas kan abbaa erga barreessitanii booddee gara date of birth ni dabartu. Iddoo kanarratti immoo bara dhalootaa keessan akka lakkoofsa Awurooppaatti keessu jechuudha. Kan foormii DV irratti guutan sana. Kanaafis jalqaba irratti manzi kan jedhu irratti ji'asaa, day kan jedhu irratti guyyaasaa akkasumas year kan jedhu irratti immoo bara dhalattan sana itti galchu jechuudha. Garuu wanti isin iddoo kanatti hubachuu qabdan diteelii isin asirratti guutaa jirtan kun hundi isaayyuu kan gaafa DV guutan sana fayyadamtan ta'uu qaba. Akkasumas illee bara dhalootaa keessan immoo akka lakkoofsa Awurooppaatti ta'uusaa mirkaneeffachuu qabdu jechuudha. Kanaafis erga isa itti galchitanii booddee immoo steepii isa afuraffaa irratti imeelii isin gaafa DV lottery guutan sana galchitan foormii keessan irratti galchitan sana akka isin iddoo kanatti galchaniif isin gaafata. Kanaafis imeelii keessan iddoo kanarratti barreessuudhaan gara steepii itti ni dabartu. Sana booda sigaa akkuma jalqabaa authentication qaba kunis. Kanaafis authentication isin gaafatu kan booksii kana keessatti barreeffamee jiru asitti irra deebitanii barreessuudhaan xumura irratti diteeliin keessan yookaanis information isin galchitan kun kan gaafa foormii sana guuttanii waliin akka wal fakkaatu akkasumas sirrii akka inni ta'e erga mirkaneeffattanii booddee submit kan jedhu tuquudhaan confirmation number ittiin DV lottery keessan kana ilaallattanii argachuu dandeessu jechuudha. Kanan wanta kana godhee isinitti agarsiisaa jirreef immoo personal information koo asirratti share gochuun waan hin danda'amne akkasumas illee ani hin barbaanneefidha jechuudha. Garuu isin wantuman isinitti hime kana seeraan hordoftanii yoo isin gootan confirmation number keessan isiniif ni kenna jechuudha. Kanaafis egaa DV lottery 2026 haala kanaan result keessan check gochuu ni dandeessu. Akkasumas illee namoota guuttanii check gochuu jettan hunda keessaniif iyyuu carraa gaarii isiniin jechuun barbaada. Ammas immoo haga irratti channel kana subscribe goon yoo ta'e ammuma subscribe gochuu akkasumas video kana like godhin ilaalaa jirtu yoo ta'e immoo like gochuudhaan videoowwan screen irra isiniif jiran keessaa tokko filattanii akka daawwattan isin affeera. Video biraa nagaa walitti deebinutti nagaan naaf tura.